Keenya warreen sagalee tiyya tana dhageessa. Ana umurii tiyya keessatti takka hangan umrii tiyya keessatti hangan hawaasa keenya keessa deemu rakkoo akkanaa namni yoo san fidaataaf keessa rakkoo hawaasni kun itti jiru hallayyaa tana keessa akkaataa itti isaan bishaan baafatan qaamni isaanii isaan jiidhee tirika matatti hidhatanii as keessa sa'aa meeqa deemanii bishaan baafatan. Ani umrii tiyyatti eegaan dhaladhe takkaa biyya tana dhufeetis hin beeku. Harree hoggaan kana arku silaa galuu baannee asitti hafne, silaa galuu baannee asitti hafne. Hawaasa keenya keessa akkana rakkoo kana keessa jiru. Nuti magaalaa keessa jiraanne makiinaa babbareedduu yaade. Yaa hawaasa keenya, akkamitti nuti eela tokko asitti uummata kanaaf qonnee baasuu dadhabne? Osoo lubbuun jirru, osoo maallaqa qabnu, osoo magaalaa jirru, daa'imni tun akkanatti hallayyaa tana keessa sa'a meeqa deemtee, sa'aatii meeqa deemtee, akkana jiitee, akkana kana baadhattee, sa'aa takkachi keessaa deemtee, jilbaan deemaa as keessaa bishaan baaftee. Wallaahi bakkatti deemuu deemnurraa if wallaallee jechaani waan tokko wanni godhuu dandeenyu hin jiru. Yoo rakkoo uummata keessanii kana hiikuu dadhabdan, yoo rakkoo uummata keessanii kana furuu dadhabdan, firraa yoo dhumtanii dhabamtan irra wayyaadha. Firraa yoo dhumtanii dhabamtan irra wayyaadha. Bishaan kadhatee namni namaa baasu addunyaa kanarratti Afrikaa guutuu keessatti, Awurooppaarraa, Eeshiyaarraa, Ameerikaarraa, biyya adda addaatiif dirjitiin dhaabbanni adda addaa bishaan qotee makiinaa meeqa fidee namaa baasu. Uummanni keenya, dhiigni keenya, lammiin keenya akkanatti akka waraabeessaatti, akka jaldeessaatti goda kana keessa deemte, akkanatti huccuun irra jiite, akkanatti huccuun isaanii bishaan taate, huccuun isaanii akkana bishaan taate as keessa deemanii akkana jiraatan. Osoo nuti magaalaa keessa mana babbareedaa keessa sajannata fakkaatu makiinaa babbareedduu yaanu, hawaasni keenya akkanatti rakkatanii akka jaldeessaatti allayyaa tana keessa deemanii bishaan baafatan. Waan kana, waan akkanaa jiraata akkaan dhageenye. Ummata beelawe gammoojjii tana keessatti, ummata beelawe midhaan nyaachifna jennee osoo yaanu, waan kana nama akka bineensaatti biidoo duudarra baafatee, daa'imni qaqqabachaa akka jaldeessaatti kotteedhaan eela kana keessaa za'aa meeqa deemtee tirika matatti hidhattee baaftu ija teenyaan agarree garaan keenya nu dadhabee biraa deemuu wallaalle. Mee namni hundi warri wajjin dhufneen, Ustaaz Raayyaa Faajii, Ustaaz Sufiyaan Faajii, nama hedduu makiinaan wal bira dabarre malee, mee namuutu waan agartan eela kana.